Harka fuunee akkam jirtu hordoftoota daandii barnootaa nagaan keenya lafa jirtanitti isin haa qaqqabu jechaa guyyaa irraa kan ammoo barnoota afaan oromoo keessaa kanan isiniif qabadhee dhufeen jiru hima ijaaruu kan jedhu isiniif qabadhee dhufeen jira. Isa kanaaf himni tokko akkamitti ijaaramaa? Himni tokko gaafa ijaaramu immoo akkamitti dubbifamuu danda'a? Kan jedhu namoonni kaamiyyuu namoonni barreessuuf dubbisuu hin dandeenye har'a barnoota gaarii barnoota gurguddaa akkasiin asirraa argattan abdii guddaan qaba. Isa kanaaf namoonni rakkina maatiidhaaf, rakkina qabeenyaaf, rakkina garaa garaadhaaf mana barnootaa seentanii hin baratin haftan biyya ormaa jirtan, biyya keessa jirtan karaa lakkoofsa bilbilaa fuula iskiriinii kanarratti argamu kanaan nuu bilbiltanii barnoota afaan Oromoo, barnoota herregaa, Ingiliffaa, afaan Amaariffaa akka gaariitti barachuu ni dandeessu. Isa kanaaf sabiskiraayib, sheer, foloo gochuu hin dagatinaa. Maatii keenya ta'a isin jennaa. Hima jechuun jechoota lamaaf isaa oliin ergaa ofii dabarfachuu jechuudha. Hima jechuun jechoota lamaaf isaa oliin ergaa mataa ofii dabarfachuu jechuudha. Isa kanaafi fakkeenyaaf kun maal jedhaa? Qodaa dhiqe jedha. Qodaa dhiqe gaafa jedhu qodaa kan jedhu jecha tokkodhaa. Dhiqe kan jedhu jecha lammaffaadha. Kanaan walitti qodaa dhiqe jedhaa jechuudha. Inni lammaffaarraa fedhii dhabe. Fedhii kan jedhu jecha tokko, dhabe kan jedhu jecha lammaffaadha. Kanaaf fedhii dhabe. Garaa hire. Gaala eege. Gaara yaabe. Hamii dhiisi. Koree file. Lafa ciise. Suuta deemi. Balaa oole. Manaa baase. Hojii qaba. Gabaa deeme. Ciree nyaate. Lafa buuse. Mana eege. Galaa nyaate. Muka raase. Horii yaase. Shayii dhuge. Mana seene. Daara bahe. Cilee taate. Daawwaa dhabe. Mucaa baate. Nama reebe. Funyoo kute. Karaa baasi. Fuula bade. Xaafii haame. Hojii hiiki. Nyaara guure. Daree seene. Buna dhaabe. Cidii gube. Tolaa caale.